Gaariidha. وعن معاذ، معاذ irraan si odeessa. Allah jibbansa sarraa fageessu sababa isarraa jaalatuutin. Mu'aaz ibnu Jabali qaala, ni jee Mu'aaz. غزونا، duuba nuti ni duulle. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergama Allahati wajjin duulle. Ayyee, Khibaraadhatti duulle, Khibaraadhatti duulle, Khibara Madiinuma keessa. Khibaraadhatti duulle, biyya Khibaraadhatti duulle, Yahudaa Khibaraa sanitti ni duulle. فأصبنا، nuti ni arganne. Ishee keessatti, ishee keessa arganne, ni fudhanne. غنما gaari boojuudha arganne, boojuudha arganne, boojuudha arganne, boojuudha arganne, boojuudha arganne, boojuudha arganne, boojuudha arganne. غنما yaa'ee boojuu gujan aayyeedha. Boojuu jechuun walii galatti re'illeen jedhumaa seentu malee, re'illeen boojumaa mire, wantoonni baroota booji'anis boojumaa mire. Aayya, cinaa takka nuu qoodee jechuma. Ishiidharraa, ganiimaa sanirraa, boojuu sanirraa cinaa takka ergamaan Allaha nuuf qoode. وجعل ni godhe, haftuu isiidhaa ni godhe. في المغنم. Gaari. وجعل ni godhe, بقيتها jechuun hambaa isiidhaa ni godhe, haftuu ishiidhaa ni godhe, ni godhe. Re'ee haa ta'u, gaala haa ta'u, boojuu jennee ixlaaqatti gadi lakkifne. Wanni isaan achii booji'an re'ee bichaadhaa miti waan ta'eef jechuudha. وجعل ergamaan Allaha ni godhe, بقيتها hambaa isiidhaa ni godhe, في المغنم jechuun ganiimaa keessatti godhee, kataganaa hin qoodamin. Jumlaa warroota gartee booji'ame hedduutu jira miire, acha keessatti galche. Nabiin صلى الله عليه وسلم taan hiree imaama waan fedhe dalaguudha danda'e waan ta'eef jechuudha. لا بأس بهم، لا بأس بهم، لا بأس بهم. Haayye, tuqaan waa isaanitti hin taane jechuudha. Tuqaan waa isaanitti hin taane jechuudha. Gaariidha. Tuqaan waa isaanitti hin taane. رواه أبو داود، Abbaa Daawudiitu hadiisa kana odeesse. ورجاله dhiirran hadiisa Mucaaz kana odeessan لا بأس بهم jechuun tuqaan waa isaanitti hin taane. الحديث من أدلة التنفيل، nafala kennu, ziyaadaa kennu. وقد سلف الكلام فيه dabree jira. فلو دم jedhamu kaasaati jira. Ayya, akkasani bareeda insha Allah. Hadiisni akkuma inni jee kana rijaallan isaa babbareeduma. ولكن في إسناده أبو عبد العزيز شيخ من الأردن أردني وهو مجهول جاه. Garuu adillaan tanfiilaa ni jira, bareechee ni jira hadistichi sabata naaya sheeticha kana. وقال أبو حاتم ما بحديثه بأس. Nama jalan bu'ina akkatti inni jabaadha, humaan je'u tuqaa waan qabu. Haayye, isin nama jala buutanii, nama jalan bu'ina akkatti namarraa gabaabadhaa jira. Namaal taatan rabbii ja'a. Hadiisni tanfiila waa kana qofaa miti. Haaya, naffala Rasulullah illee dabarsinee jira. Hadiisuma babbareedaa gurguddaadha dabarsineeti jirra waan ta'eef, hadiisa sanii wajjin wal gargaarsifne hadiisni shawaahidni ni jira. Kadabre حسن لذاته murteessinee fi hasan itlaaqatti hogguu gadi lakkifame ذاتي irra bu'a. وقد حسنه الشيخ الألباني، hadiisicha kana ay hasan godhaatii jiranii akkasitti bira dabarraa siin jedhaa jira. Ayyee. Ee, wallaallee jenneeni osuman ju'uu akkana akkana jechuun تحصيل الحاصل jamaa bar. تحصيل الحاصل jechuun muhaali akka afaan Arabatti. Osuma maarreen jiru maaree jenna jechuun osuman arguutiin akkas maaree san godhe. Sharxiin isaa kanuma jenne san khafiifa dabxi, wanni biraa takka illee hin jirtu. Aayyeedha, akkasan sayya jennaa ja'a jiranii. Wahiyya allatii kaana yunfiqu minhaa. Gaari, alhadiis min jumlati adillati jawaazi tanfiil. Dhugaadha, kanuma konkaa min aslil ganiimarraa qabla takhmiis jenne. Maali, ijoollee wantaa wajjin hin teenye, warra beekonaa wajjin hin dhufne bakka san. Ijoollee itti qabattee qaraateera bakka san. Har'a Hasanul Lizaatii baranna jedhaniiti itti qabatanii qaraanii itti gaafa sanni kara biraa godhte. Ikraamii san ayyul muslimin wal ikraam ka jedhaniin san. Hayyee, wal hasanul ma'ruufu xurqan wa ghadat rijaaluhu laa kasahiihi majhuulummaa kana achirraa. Hayyee, waan eenyu of egaa kitaabnichi sirraa deemu hogguu haasawni hin jirre namni imaama ofirraa dha'a usee afaan keessa nama eegu, wanni biraa takka illee hin jirtu. Hadiisni hasanul lizaa balaan hoo si hasanul lizaatiif hasanul ligayrii hogguu jedhamu maal jechuu dhiiroo? Ida hamma haga ammatti guutuun makluuquma maal jechuudha isa? Majhuulli wallaalamaa jechuun wannummaa inni wallaalamaa ta'eefu osoo dabxiin isaa taammii taate hundi quba isan qabu. Majhuulli hogguu xalaaqatti gadi lakkifame kamirra bu'a? Haalarra bu'aa miire. Osoo inni warra gartee warra olii san keessa ta'e, warra gurguddaan kun isa wallaalaan bakka sanii utaalee ol ka'a. Maal ta'a? Hasanul ligayrihi bira dabreet yoo maal ta'e, wanni isaa gargaaru sun warroota jajjaboo yoo ka ta'u taate, hasanul ligayrii bira utaaleet hasanul lizaatii ta'a. Gaafa inumaa lamafaa sadiifaa yoo qabaate warra jajjaboo san hasanul lizaatii bira dabree maal ta'a? Sahiihun ligayrihi ta'a. Gaa sahihun ligayrihi sahihun lizaatiin silaaf waan biratti way haajama. Waan isa jabeessutti way haajamaan jee. Akkasitti haasawu gaa ijoollee. Lil ghaanimiin mi'a fachu maganama gunu ixalaaqatti gadi lakkisee jira, re'ee hin goone'u re'ee sii jee. Wanni gartee boojuudha wanni jenneef jumlaa boojuu sanirraahi re'een, jumlaa boojurraahi gaal, jumlaa boojurraahi wantoonni danaaniirri, daraahibni hundinuu jumlaa boojurraahi. Waan walitti qabame san hanga tokko irraa hiree cinaa dalagan tokko bichaadhaan ba'uun hin jiru. Nama harka lafa jalaatti waa sassaabu yoo taate immoo guluula sanitti dhufuudha ta'a. Waan irratti amaanaa nama godhan takka qub tokkotti dhaabbatanii irraa eeggatan. Akka gartee abi wanni abbaan huriiradhaa gaafa kaan wakkalani rasuul Allah hifzi zakaatul fixri hin jenne, ofirraa eegan qub tokkotti dhaabbatanii. Waan abii raafiin maleet qabla takmiis jenne gaa imaamni hasaba maslahaa waan hawaasaaf tolu dalaguu qaba jenne achumattu. Waan mi'afachu gaa deebisan seekannu jira bar, deebisan seekannu jira bar. Imaamtichi amiirri kennu danda'a, amiirri kennu danda'a. Maal laaluudhaan? Hasaba maslahaa waan warra gaanimtoota saniif tolu. Namni kun walirra rakkata, walirra waa qaba, waan isaaniif tolu dalaguu danda'a. Fakkeenyaaf amma jarri kun wajjumaan waan kana dalaganii miire hanga tokko kennee waa kaar kennuu dhiisee wanni achi kaayef. Hayyee, waan abii raafiin gungumin gaa'u gungumaan beeku bargaa waan jaan sana ifaa bilisatti basaqqeessa facaasee lafa kaaya. Gungumaa tanan beeku xabi'aati yaa bar. Akkumaan amma jee kana jettaan imaamtichi dalaguu qaba. Qabla takhmiis, ba'da takhmiis. Qabla takhmiis, ba'da takhmiis. Eenyu ka dalagu? Imaama. Maal laalee? Maslahaa hawaasaa laalee isa uuman dubbanne. Kuni kun itti bu'ee kaatu yoo taate. Samaaluma godhatta. Idaa yoo keetti namni hundi itti bu'eetuma haa fudhatu laana fala jee. Egaa hundi haa seenee fudhatu jechuudha. Holola jaamaa imaamtichi kennuu dandayaa dura ta'aan. Maslahaa hawaasaa laalee jiru kana achitti. Haaya kanu amma jennu kana amma kunu maal jechuu jaa jira amma kunu bar bilaashuma yeroo gubu jirta. Bar huma takkallee faayidaa keessaan dhabe gaafii tantee tana nama. Haqa sitti seenee yaa keettaa kopheen qabu'an kophee mudawwaran qabu'an mudawwara maareen qabu'an middilimsii hazaa huluul. Kuni huluula jedhama. Amiir kennuu danda'a. Hoo eenyuun ixlaaqarra hin jirtu nahyiin kanuma amma jennu kanaa keessaa baasaa jira. Maal kan kun amma maal jedhu jira hadiisni kun maal jedhu jira. Min asli al-ghaniima qabla takhmiis jedhan jiru. Moota san quban qabdu. Olla laalu jirta namni kennu sun qabla takhmiis ba'da takhmiis yajuus. Ka kennu sun amiira ta'uu qaba. Takkaa'uu yoo amiirilleen kennuu baate Nabi Muhammad kennuu danda'a. Amiirri Rasuulli irratti godhe sun kennuu danda'a. Tana achitti humaa hin jiru. Eenyuun siyaaqarraa beekama. Maal jee hadisicha mee gallaali maal jeen? Maal jee inni hadisichi maal jee? Faqasama fiinaa jechuun kun faayin maal kenna? Akkuma arganneen faqasama fiinaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam qabla takhmiis alfaa'u faa'ul ittisaal irraa baasan hin jiru waan ta'eef xaayifaa takka hireeti xaayifaa takka hoo baankitti guute. Beetalmaal kaaye. Sanii achitti wanni biraa takka hin jiru. Illaanuu khumusa irraa baasuudhaan duratti ganiimaa edaa hiruun ni ta'a. Laana falaanoo qabla takhmisatii fi baada takhmisatii illee ni ta'a. Ka dalagu eenyu? Imaamun min a'immatil muslimiin. وعن أبي رافع. Akkasumatti akeekan hin jiru wanni biraa. Dalagannaa waan feene keessatti mee adillaa tam dura dhaabbatte eenyudha khumusa kenne sun goolii galtee bara mee of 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 kuftee bara mataan gaggara galtee mata kan jiru. Nama laal ejjennoo waa'ee guzaataa keessatti wanni laalamu warra kennu santu laalama. Wanni sii galuu qabu. Namni kennu sun imaama. Takkaa'u awwan nabi sallallahu alaihi wasallam. Eega jarri kennan uma takka illee haya baga kennite. Tolchite. Kaanoo akkam goote. Kaan magaanima keessan kaaye. Boodan isinii kenna jee. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ergamaan Allah ni jee. Ani laa akhiisu ani hin balleessu. Aadiin diigu ani aadii hin balleessu jechuun aadii ani aadii hin diigu laan qudul ahada. Aadiin diigu waan irratti walii galleessan ni hin diigu. Ahadii diigun gara keessanii yoo fedhe haa argamu. Mushriktoota. Haayye ani na biraa ahdii diigun argamaa ta'uu hin qabu. Haayya akkasanii walaa ahabisu hir'inaati beekadhu sifa kamaalatii miti. Sifa ergamaa Allahatii dhiisi nama kaaninuu waan hin malle ahdii diigun munaafiqa nama goote waan ta'eef. Walaa ahabisu ani hin hidhu ar-rusul ergoolee rawaahu Abuu Daawudaa. Haayee kaafirallee haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u. Abbaa Daawudiitu hadiisa odeesse. Nasaa'illeen odeesse kubraa keessatti odeesse suqraa keessatti miti. Miibaan hadiisicha kana ni sahahee. وفي الحديث دليل على حفظ العهد. آية أكسد. Kaafirri qaayidaa waan amantaa hin beekneef jecha nama nabiin itti erge kana faa qabanii hidhanii faadha xiqqeessuudhaaf jecha biyyee faa zambiilatti guutanii keeshaa irratti ba'achiisanii deemi Muhammaditti geessi jedhanii ufitti nama kaasu. Haayya takkaa'u nama nabiin itti erge san faadha ajjeesan faadha. Osoo bakkaa hin gahin. Kuma hadiisaa guddaa Bukhaariidhaa keessatti kaafnu san jechuudha. Ani sifa san hin qabu. Ilbulugu fil masaadir almaskuuraa ja'a. Haayya alburudu wahuwa Ahaa. Gaariidha. Maal jedhaan? Gaari bardi burd haja wahuwa biddammi waqiila bisukuun irraa burd jedhamu bariidin jenne huwa rasuulu aayyeedha bakka wantaa kanatti kaasuu isaati nuskaa gari garii aayyee alburuudata jettuu jira jedhamu bariidiin bariid jechuun wafiihi attasriihu gaariidha miti. Haayye wanni kun tuni ta gubbaa kanaa wal fakkaata isaa qaala xayyibiyyuu kanarraa baatee bara. Haayye qaala xayyibiyyuu kanaa mee maal jedha al muraadu bil ahdi mee fidi qalama diimaa fidi mee. Haayya. Al-mutacaarafaa beekamtu kataate jechuu nuti aadumattu diiginsa ahdiidha hin qabnu jechuu. Warri aadatti diigu isin Yahudaa banii Qureyzadhaa gaafa kaan ahdii diidee ahdii diiguu ishii quba qabdaa miire gaafa khandaq irraa dabran achumaan kara ishiidhaa dabranii beeku. Haaya nuti aadumattu ahdiin diinu muslimtoonni almutacaarafati bayna annaasi ja'a. Haaya min anna rusula laa yatacarradu lahum haaya bil makruuhi ja'a. Laa yutacarradu waan takkaaf deemu waan san geegessuudha qaba. Ahdiin jidduu isaan lamaanitti ni jirti waan ta'eef ahadii diiguun kun gara isaanitti haa ta'u malee gara muslimtootati hin ta'in. Sifti ahadii hal yagdirul ahda jeen gaafa kaan Abi Sufyaan hin garreeti. Hiraqla ka jedhan sun diigu. Garuu ati ahadii takka ta Hudeybiyaadhatti waliif galle takkaatu jira. Waan san ni diiga fi hin diiguu an quban qabu. Dhiis nurraa waan fuulduraa maalitti beeytaa miti. Dubbii san bicha itti naquu naa mijjaa'e jee. Yoo inni Nabi Muhammad irra kijiba kakaa'u taate ani gartee orma Quraysh. Hadisni akkasuma kun sahiha ka duraatirrallee jabaadha. Aayya Nasa'in kan odeesse Kubraa keessatti sugraadhaa miti Nasa'in 2 sugrummaan kun Kubraa kanarra ikhtisaara godhame wabnu Hibbaana waqasahu Sheekhul Albaaniyyu. Aaya. وعن ابي هريره Abbaa Hureera irraan si odeessaa. Allah jibbasa sarraa fageessu sababa isarraa jaalatuutiin. ان رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ergamaan Allah qaala ni jee. ايما قريه Hayyee ayyumaa qaryatin ayyumaa qaryatin ayyumaa qaryatin hayyee mandaruma taateu haa taatu umuuma kenniti ayyumaan tuni mandaran kanii dhuftanii siisanitti kanii dhuftanii اقمتم faaqamtum isin kani teessanii isii keessa kani teessan qaryaasan keessa فسهكم fasahmukum فسهمكم qoonni keessan فيها isii keessatti taadha qaryaa san keessatti qoonni keessan tahaadha jedha. Qoodanii qabdanii qoodanii qabdanii qoodanii qabdan namni nyaatee dhugu malee gaa'ii loluma sanuu gaggeessuu hin danda'u. Allah khallaftee Nabi Muhammad illee khallaftee hi faqaataltumuuhum isin isaanin loltanii faganimtum boojitan fa'inna khumusahaa lillaahi wa rasuulihi asirratti dhufa inni. Aaye khumusni hogguu Allaha fi Nabi Muhammadiif hogguu ta'e arbaata akhmaasii yoo ta'e eenyuti? Ta warra booji'e saniiti. Ta warra booji'e saniiti. Hayyee summa hiya ثم هي ifanaa isii. Hayya waalamu anna maa ganimtum min shay'in faanna lillahi khumusahu walirrasuuli dhaami walizil qurbaa jee itti fufaa miire. Hayya yasaluunaka anil anfaali qulil anfaalu Haye jamu nafal ka jennu saniin قال القاضي عياض في شرح مسلم يحتمل أن يكون المراد بالقرية الأولى هي التي لم يوجف عليها المسلمون. بخيل أجلى عنها أهلها وصاله فيكون سهمهم فيها أي حقهم من العطاء قبضا لله كما تقرر يجو في الفير كما قبضا زن. آية ويكون المراد بالثانية تلميسات يو ما أخذت عن وطن فني أرد يجو dirqamaan jechuun anwaa jechuun dirqamaan jechuun fayakuunu ganiimaa ta'a miiree sun kareefuun tanaa maal ta'a fee'ii jedhama kunoo ganiimaa jedhama. Man lam yuujib alkhumusa fil fee'i آية كسني قال ابن المنذر لا نعلم أحدا قبل الشافعي قال بالخمس في الفيء خيسا خمس نبا خجي Gaariidha Imaamu Shaafii qofaa kan jennu akkasitti kaafna waan kana waa'ee feeyidha irratti dabarsineeti jirra. Ayi akkasanii summa hiya eefana arbaatu akhmaasin hafte sun lakum jechuun isiniif tahaadha. Isiniitu addaan qooddatuu qaba rawaahu muslimun. Muslimiitu hadiisa kana odeesse. Ayi qaryaa oguu jenne mandaraa miire. Mandarri tuni dachii faa qabdi waan adda addaa qabdi bar. Amwaala Khaybar bishaxri maa yakhruju min haadha irratti godhe jennee sulii godhe jennee kaasunu san. آية الغارمين قال الخطابي جاء فيه دليل على أن إيه؟ على أن الأرض gaariidha. Almagnuumata maaliif hin jenne hukmuhaa hukmu saa'iril amwaal dachillee walumaanuu. Akkuma horiin kun itti dalagamuu dachillee itti dalagamumati jechuudha. Takkaa immoo alcanwati maalee odoo jee yookaan dheeru alaa annan alaa anna ardal canwati canwa jechuun taa dirqamaan cabsamte jechuudha. Dirqamaan ka cabsamte jechuudha. Eega cabsamte qabeenyi ishiidha dachi manneen haaya agartee midhaan wantoonni adda addaa ni jiraa miire horii lubbu qabeettii ta'e waan biroo waan fedhe haa ta'u ee hukmin isii hukmu saaril amwaal allatii tughnamu haaya tanii tughnamu booji'amtu waan jechuu qabaa ja'a. Qooda. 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 Qooda maal itti baana jechuun akkamiin gaafatan duuba waan akkana. Qooda jechuun qabeenyuma san irraa miiree ni teessanii miiree biyya san keessa qariyaan qariyaa Allaha kallaftee miiree laalamma fakkeenyaaf ganda tokkorra ni qubatamu haa jennu. Ganda sanirraa qooda qaban jechuudha. Inumaa qablal harbitti keessummaadha waan ta'eef irraa qaban. Yoo haqa keessummummaa isaanii kennuu baatanoo funya uriin waan keessummummaa gasan.